Asitti simanna jechuudha, haala isaa walumaan ilaalla. Walaloo fi muuziqaa xiqqoo takka akka irra nu bahu asitti affeeramee jira. Daawwadhaa isinii jechuu barbaada. Weellisaa Nuurii Yusuf iddoo kanatti nu dhiyaata. Ameen. Akkam nagaa jirtu hundi Oromootaa? Saba hayyuu qabu, madda burqaa gootaa, Baales ta'ee Arsii, Walloo fi Harargee, hundi Oromootaa baga guyyaa har'aa ijaan isin arge. Iyyaa dhiigni ilmootaa halkan guyyaa iyyaa, lagaan wal hin qoodin wal qabadhu malee, akkas malee hin argannu gaafii keenya kalee. Bara beeyladoonni illee akka namaatti yaadan, maaf laata dhalli namaa ajjeechaaf wal gaadan? Bara fardi akka namaa da'oo waliif dhaabbatu, jiraattu wal mararu, dhala namaa jedhamu warri si yaabbatu, maaf jiraa wal dararu? Jiruun dhangaggaa'ee addunyaan taate bukoo, isa fannoo fudhachuuf nu harkaa bu'e ilmoo. Aadaa duudhaa dagannee garuma feene yaanee, sammuun keenya giddaa'ee beelladaa gadi taane malee, qomoon koo inni durii, qomoon koo inni qaataa, ofirra wal jaallata, lubbuu isaa waliif laata. Godaannisa Harargee Wallaggaa qulqulfata, dhibee Oromoo Walloo Booranaa dhukkubsata. Sabni Arsii Baalee Jimmaa kallattii afraniinuu Oromoo hundaaf dhimma. Waa'ee Oromoo Shawaa Baddalleetu gaafata, gumaa Oromoo Gujii Matakkaltu baafata. Malee akka har'aa kanaa galee gandaaf gootitti dhimma walii dagatee hin fannisu gootin. Nus daandii jaraa malee akka har'aa nu baasu, adaraa yaa Oromoo waliif qabaadhaa naasuu. Gammachuu waliif gadda, gadda waliif sirbinee, ormatti kooluun gallu aanaa kenna jibbinee. Eeyyeen nu qaama tokko, cabnu waliin okkollaa, ceenu waliin tolla, gaariis haa ta'u hamaa hunda waliin argina. Koottaa waliif haa taanu ta'uu baata rakkina. Adda bahuu hin dandeenyu, Oromummaan dhiiga. Adaraa yaa saba koo gamoo jaalalaa ijaaraa gombisa.